Mucaa keenya diin Islaam hiriirkannaan barachuudhaaf ol kaatanii, sabrii fi sabataan tarkaanfannaan firii isaanii arkanii, guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii baga geessan barattoonni. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii baga geessan barattoonni. Mucaa keenya diin Islaam hiriirkannaan barachuudhaaf ol kaatanii, sabrii fi sabataan tarkaanfannaan firii isaanii arkanii, guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii baga geessan barattoonni. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii baga geessan barattoonni. Arraas dhufee Rabbi hamdii faaruu isaa deddeeffachaa, lakal hamduu yaa Rabbii koo, tolle nurraa qabdu dachaa, nicmaa dhokattuuf mul'attuun taniin himeen finne jechaan, daandii gaarii irra nu ooftee islaaminnan nu qajeelchaa, barannee leenjifnee baafnaa namuu waloodhaan dagalchaa, Rabbiin beekumsaaf nu yaame, nus beekumsaan nu bareechaa, marsa marsaan baasu jirraa kana boodaan kaan biqilchaa, saduu gaariin nu badhaaftee saniifin shukrii siif galchaa, yaa Rabbii kiyya tokkichaa. Saduu gaarii nu badhaaftee saniifin shukrii siif galchaa, yaa Rabbii kiyya tokkichaa. Gammachuun gaariin egeree tan dabartuu dhalootaan, qaroon keessoo hawwaa gartuu sammuu soofuudhaan barnootaan, baga beekumsa filattan dandayuun dhiibbaa hayaataa, wal gurmeeysuun kaatan lafaa gurmaa'uun maaltu qixxaataa, markaza keessa gatteeysan fagoodhaa wal afeerrataa, xiqqaa guddaan tokko nafne lafa keeysan tinnifata, karoora barnootaaf baheen turtan hojiirra oolfata, imalli keeysan milkaawee arra nu hundaa dubbata, oolmaan keeysan oolmaa goota, imalli keeysan milkaawee arra nu hunda dubbata, oolmaan keeysan oolmaa goota. Ijaarsa gaarii mul'atu dhufne agarre ijaanii, iddoo oolmaa lammiitiyyaa markaza koo Ridwaanii, baaguma keenya nuuf taatee nu jechisiifte gochaanii, qaroo hedduu tarreessitee gannuuf baaftee laffa'uunii, teessoon tantoo baalli fuutee arra nuuf galte goobaanii, faajjii gammachuu ol baaftee garree dubartiif dhiiraanii, eeybatantee eenyuu hafaa, wal yaamne dhufne gamtaanii ustaazotaaf barattoonni, eeybatantee eenyuu hafaa, wal yaamne dhufne gamtaanii ustaazotaaf barattoonni. Dhufnee qoodarraa fudhannaa gammachuu teessoo ilmiidha. Tarree kunoo tabbaaf raaree eeyba isaanii hirmaachuudhaaf. Duriis yoom hafne takkaatu nu afeerraan gammachuudha. Gammachuu teenyaatu takka wajjin qabnaa nuuf sadoodha. Injifannoon teessan teenyaa hin dandeenyu dhibaa'uudha. Sanii yeroodhaan nu baasee bakka takka tokkummaadhaan, baga milkooytan jennaani, urjiiwwan nuuf barakadha, fuula duran nuuf ajjadha. Baga milkooytan jennaani, urjiiwwan nuuf barakadha, fuula duran nuuf ajjadha. Mucaa keenya diin Islaam hiriirkannaan barachuudhaaf ol kaatanii, sabrii fi sabataan tarkaanfannaan firii isaanii arkanii. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaani, baga geessan barattoonni. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaani, baga geessan barattoonni. Gadaan gadaa barnootaati, bariin toltee tan Qur'aanaa, halaqaan teenya bareedduun lafaaf qilleensaan uwwifnaa. Karaa hundaalleen jijjirraa, jabeeffachuun teenya humnaa. Qilleensa gaarii bubbisee nummaan irraa fayyadamnaan, appiin sharrii hundi goydee tan durnuuf biiftu hanqinaa. Sagalee gaarii dhageessaa deemtee ijaan mimillannaan, bakki duraan biifaa turte summii jibbaadha hamminaa. Arra hadiisa burqitee galata mootii ol aanaa, ustaazan keenya barsiisaa jabaadhaan irraa laafinaa, yaamaa warran dhufin sanaa. Ustaazan keenya barsiisaa jabaadhaan irraa laafinaa, yaamaa warran dhufin sanaas. Galatoomaa, nuuf ulfaadhaa hoggantoonni teessoo tanaa, koreen teenyaa fi amiirran ulfaadhaa jechuun barbaannaa. Gumaata keeysantu tolee dhamaatan hunda faanaa, garii gorsaa garii dhoysaa dabartan rakkoof rakkinaa. Mana namaa hojjechaadhaa turtan yeroo teessoof kannaa, rakkoo dhuftee fala kaayaa deemtanii ustaaza faanaa. Fayyaadayaa barakadhaa, fuula duraa sillaafinaa, isin baane hibatanaa. Fayyaadayaa barakadhaa, fuula duraa sillaafinaa, isin baan eeybatanaa. Jaayadiin keenya diin Islaam hiriir kannaan barachuudhaaf ol kaatanii, sabrii fi sabataan tarkaanfannaan firii isaanii arkanii. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii, baga geessan barattoonni. Guyyaan irraa gammachuu kan Markazur Ridwaanii, baga geessan barattoonni. Namoo oolmaa guddaa qabdan kamiin himee kamaa dhiisuu, riqicha markazaa ta'uun warra teessoo ifa baasu, garee hundaaf adda baaftu warra jaallan qohachiisu, harfii fataadhaa fi kasraa warra obsaan jechisiisu, halkan guyyaa xaaraa turtan boqonnaa teessan lakkeessuun, kan ifiifuu barataadha bakka ustaaza of buusuun, warra silaa dhiise deemus isinii kammeeyta baasu, naaf milkaawaa barakadhaa, arkadhaa waan si yaachisu guutuu waa yaaddan arkadhaa. Rabbiin isin haa milkeessu, hamtuu isin haa hanqisu. Guutuu waa yaaddan arkadhaa, Rabbiin isin haa milkeessu, hamtuu isin haa hanqisu. Galatoomii ustaaza koo, laffaatiin tee ulfaattuudha. Halkan guyyaa yeroo kannuun turte kophaa lafaadha. Takka takkaan itti himaa turte beekumsaan qaraadha. Obsaan isaan mararfattee turte isaaniif obsaadha. Beekumsa kennaafi turte warran dhufin barbaadaadha. Gaafa isaan dibaawwanis turte hundaaf sabbaraadha. Bilcheessitee gannuuf baafte, oolmaan kan kee ulfaataadha. Yaa ustaazii Haaruun Zaakir, bahatte qooda guddaadha. Baga guyyaa kana garte, wanni turteef dadhabaadha. Arra agarte firiidha. Baga guyyaa kana garte, waan turteef dadhabaadha. Arra agarte firiidha. Abbootiin eeybaa hundinuu aamin jaamee na jalaa. Rabbiin koo siiniif haa godhu eeyba tokkummaaf jaalala. Ilmiin hundi siif haa galtu caalaa dhaalma yaanaaf dhaala. Faanti isin haa bareeddu naaf mul'adhaame halaala. Bakka deeytan naaf bareecha mumul'adhaa hunda caala. Naaf qeebaliif yaa Allah. Bakka deeytan naaf bareecha mumul'adhaa hunda caala. Naaf qeebaliif yaa Allah. Jaaya diin keenya diin Islaam hiriirkannaan barachuudhaaf ol kaatanii sabrii fi sabataan tarkaanfannaan firii isaanii arkanii guyyaan irraa gammachuu hammarka zurri du'aanii baga geessan barattoonni guyyaan irraa gammachuu hammarka zurri du'aanii baga geessan barattoonni.